Alhamdulillahi maliku dayyaani, shukriin keeti yaa Rabbi Allah yaa Rahmaani. Harkaa nurra qabdee waggaan nu geenyaani, walitti nu fiddee kunoo jireenyaani. Assalaamu alaikum yaa jamaa ikwaani ahli laa ilaaha illallah, hundumti keessani kan fagoo kan dhihoo kan na dhageessani. Bagaa Rabbiin har'aan gahe umrii keessanii, meeqa duniyaarraa gale kan akka keessanii. Rabbiin siniif dheeressu umrii keessanii, siniif qajeelchuu jireenya keessanii. Inshaa Allah muraadaas ni geessanii iznii Rabbal Aalamiin, nu taraaramii yaa mootii zalaalamii. Sababni nuti bakka kanatti walitti qabamnee fi kabajamaa keenya ka akkaan jaallannu Ustaaz Abaa Hureeraa guyyaa har'aa kana waraqaa ragaa Shee Usmaan Durrii irraa fudhatanii jirani. Isa kanaafiyyi bakka fagoodhaa gammachuu isaaniitii jennee jechuudha. Hadha isaan biratti walitti qabamnee jirra. Wallaahi ani ennaan dhagahee jedhu nan gammade. Sagantaa muwaadiraa wayiirran jira, achumaanan sagantaa sana addaan kutee gammachuu isaanii kana gammaduun qaba jedheetan karaa dheeraa deemeen dhufe jechuudha har'aan kan. Waraqaan ragaa dhufee harka isaanii keessa gahee jira. Matnoota garagaraa, tajwiida garagaraa, fiqii garagaraa, safiinaa garagaraatiin guyyaa har'aa kana eebbifamanii jiranii waan ta'eef, isin hawaasni as isaanii wajjin taa'attanus baga gammaddan, warri sagalee keenya kana dhagahattanus immoo baga gammaddanin isiniin jedha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. Ustaaz Abaa Hureera jaallatamaa kiyya kabajamaa, baga Rabbiin waraqaa ilmii kana fuudhee harka keessan keessa kaa'ee isin gammachiise. Waraqaan kun kan isin hirkatti hafu qofa osoo hin ta'ini, akkuma ilmii kana waggaa 6 ol Sheekh Usmaan Durree irratti baratane, akkuma kana daa'iidha jechuunis immoo nama karaa Rabbii irratti nama yaamuu irratti akhlaaqa gaarii qabu jechuudha jechuu irrattis asirratti barraa'ee jira. Ilmii kana hamma gaafa duutanee qabrii gacciiftanutti nama facaasu Rabbiin kiyya isin haa taasisun isiniin jedha. Isin hundi keessanuu baga gammaddan hawaasa kiyya. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abaa Hureyraa Mtaasaa Wayyare. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الهادي البشير النذير وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله، كل كسان طلاب علميتي، طالب العلم asitti wal gahe. Inni kaani yeroo dheeraa itti fudhachuudhaan akkee ustaaza keenya Abaa Hureyraa Rabbiin maqaa bareedduu kennee fi Abaa Hureyraa kana hundiin arganne, Rabbiin carraa Abaa Hureyraa kenne, الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Abaa Hureyraan egaa durumaa Rasuula Rabbii irraa صلى الله عليه وسلم jala taa'ee ilmii waliin gahee eebbifame. Inni kunis ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ni'imaa guddaa isa kanaa waliin gammachuu akkuma dhageenyetti nuti kaleessa dheengaddaa ergaa Facebookiitiin dhagahaa turre, nu asitti nu argamayyuu hin seene. Yeroo mu amma nuhi muhadaraa bakka birootti muhadaraa gurguddaa keessa amma yeroo wal geenyee jennu, isa kana dhiibne immoo manatti hin gallu jennee. Umti ilmii caalaa, muhadaraa caalaa umtamma ilmii nama gammachiisu hin jiru. Muhadaraan ilmi hin qabne, muhadaraa jaahilli wal gahe hin barbaachisu. Tu aalimni hin jirre, xaaliban ilmiin hin jirre, silaa namni wal hin gahu. Akkanuma kanaa miti. Akkasi wallahi. Akkasii bar. Wamti waa hunda bareechuu amma Ustaaz Abi Hureyraan Rabbiin ilmi isaanii keessa barakaa haa kaa'u. Yeroo dhageenyee jennu tafsiirri nafni jedhani bo. Kana bar tafsiirri hin qara'amu bar. الله أكبر jedhime. Tafsiira ajaa'ibaa qara'an jedhanii, riyaanni nafne, usulli nafne, fiqiin hin hafne, tajriidu sariix innillee duukaa bu'eera jedhani. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. Duri tafsiirri yoo qara'ame rakkoodha jedhan, amma alhamdulillah tafsiira guutuu qara'anii tajwiida'uu biraan hambifne, maasha Allahu. Kaan ammas immoo ergaa kana bakkaan ga'uu of keessaa qaba. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين isinin jechuutti jira. Quraanni kun daa'ii keessas agartee jiran jedhee isin hamataa jira. Quraanni isin waamaa jira. Isin irratti dubbatamaa jira. Rabbi isin haa milkeessu. Ilmi isaanii ilmii firee qabdu Rabbi haa godhu. Rabbi haa fireessu. Hawaattis lafattis haa firaa'u. Aamin jedhaafi. Rabbi haa fireessu. Isinillee warra isaan jaallattan isinillee samaraa ajaa'ibaa Rabbi isin haa godhu. Kanattiin aansuudhaan ergaa hedduullee hin qabu. Yeroo ammaa kana onlaayiniidhaan yeroo kitaabni qaraasifamu qaala qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam yeroo mobaayila keessaa dhagaan namatti tola. Wamtiin gammadeefan haqiiqatti yeroo ijoollee kana qaraasisan yeroo guruppii keessatti kitaabni qaraasifamu tajriidiin usuulli arba'iidhaan tafsiirri yeroo beekaan akkanaa eebbifame qaraasisu namatti tola. Ragaa qaba jechuudha. Wanti waa bal'eessaaru ragaa malee waa barsiisuudha. Shahaadaa tokko malee waa qaraa'isuudha. Kun maqaa ustaazaa guuttateeraa beekaa. Maqaa sheekaa guuttateeraa beekaa. Ragaa sanada sheeka isaallee qabaa beekaa. Akkanuma kanaa miti. Akkasi wallahi. Rabbi bakka itti haa godhu. Amiin. Aamiin. Amiin. Addu'aa booddeen dabala amma sagantaa isiniifan dabarsa. Wabillahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Maa jira maasha Allah. Hayya, bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, kana irrallee wanni hedduu dubbadhu hin jiru. Wanni dubbadhu tokkitti yoo jiraatte, obboleessi kiyya qaalii fi gaarii kabajamaa nama Abii Hureyraa maqaa kana barnoota maqaa qofa osoo hin taane barnootaan har'a kan argatte. Akkuma isaanii sanatti teessee atillee ilmii sana wali qabaa turte. Akkuma Abii Hureeraa wali qabaa ture sanitti teessee wali qabde. Waan wali qabdee jette san har'a ragaatti fudhatte. Waan ragaatti fudhatte sana immoo amaana sana galmaan gahuudhaaf warra cimee itti cichee irratti jabaatu Rabbi si haa taasisuu jecha. Ka biraa immoo maali asirra dhaabbachuun osoo hin taane ka aftellee warra waliin gahatee gaafa guyyaa qiyaamaallee warra sana wajji kaafamu Rabbi si haa taasisu siin jedha. Kanarraan dhiyeesse wabillahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Alaikum assalam warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Daqiiqaa 2 maalish maalish jetti biyya araba. Dhiifamaa wajjin daqiiqaa 2 ergaa nan dabarsuu barbaadu. Amma gaa kitaabni matniidha. Matnii qara'ame. Matniin kun immoo sharhii barbaada. Kanuma kanaa miti. Akkasi. Sheekiin egaa musaafira ammas kitaaba bitachuun wayi barbaada. Kanaafuu warri nu daawwatan warri gartee nu dhagahaa jiru asiis alaayis bakka fedheeyis Abaa Hureyraa immoo kitaaba gurguddaa badhaasuu qabu. Kitaaba bituufii qabu. Sharhii gurguddaa bituufii qabu. Itti ida'uufii qabu. Akkanuma kanaa miti. Akkas. Hin ta'amu hin ta'u. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kanaafuu jama'aa nam tokkoof jalaan nabu nama guyyaa qiyaamaa nabiyyii qobaa ofii ka'u jira jedhanii nabiyyi nama lamaa wajjin ka'u jira jedhanii nabiyyi immoo zahamaa hedduu fudhatee ol ka'uu deemaaru jira jedhan warra zahamaa hedduu keessa rabbi isin haa kaa'u ishee. Amiin. Aamiin. Amiin. Siif nam tokko ittiin ka'uun yeelloodhaa bar qobaa koonis bokkoodhaa bar jama'uma qaraasiftan halkanii guyyaa akka itti qaraatan kanaa waliin nama milkaa'u rabbi isin haa taasisu. Warrallee kitaaba gurguddaa sharhii matinii gurguddaa zakiratal uqbaa waddadii amma bahjatun naaziriin akkasuma gartee hadaa'iqiin illee warra hadiyyaa rabbiin bira abbumti rabbi qalbii isaa laaffise badhaasa kenninaan dhagahuuf arguu qooda keenya rabbi haa taasisu. Amiin. Aamiin. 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 Yaa Rabbi aamiin. Aamiin. Manni keessan gad haa dhaabatu. Aamiin. Rizqiin gad dhaabadhaa. Aamiin. Abaa Hureeraa ka'e milkaa'a. Aamiin. Kitaabni akkanaa wanti namatti toluu fi nuti qilleensa irratti wal eebbisaan jirru lafa teenyeeti. Mana walii beenna kunooti. Isaa Sheekh Abdurrahmaanitti daa'iin keenya akkuma kana. Isaan kunis akkuma kana. Waa shirqoo kotorbaandii miti. Sheekh Usmaan Durriisi aalima biyyi fayyaan ittiin hoogganamee deemaaru. Sheekh Usmaan Durrii, Sheekh Muusaa Su'aalaa jechuun Harargee keessatti muktasar jedhaa qara'uun jaratti muktasara fixuun bakka biraatti garte muxawwala jechuudha. Isinii gala muxawwala bakka biraati. Kanaafuu jennaan bareechaatti siqaa irraa baradhaa. Itti mindeffamtanii baradhaa baradhaa wasiyyaa isinii dhaamna Abaa Hureeraa baradhaa eebbifameera ilmiin isaa ilmii bareedaadha. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam. Mee gammachuu isaatti dhaga'ame jira gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abaa Hureeraa nuyyuu gammanneetiyyi jechuudha. Yeroo gammadanee jedhanu haasaatu nama harkaa badaa. Wallaahi an akka mataa kootiitti jechuudha yeroon gammadee jedhe haasaan harkaa bada. Isaanis gammachuu gammadaniiru. Nus gammanneerraa fi mee Abaa Hureeraa nu gammanneerraa, isin immoo nu caalaa gammaduun keessan akka isin gammaddan isin beenna, mee gizee tokko lama waan gammaddanee jettane hawaasa kanaa mee ibsaa mee Abaa Hureeraa. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fajazakum Allahu khairan. Duraan dursa assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Obboleessa keenya duraan dursee miidiyaa waan kana nu waraabuu jiru, miidiyaa Barakaa Faayiz Fadiluu, nuuf galatoomaan jechuu barbaada. Baabaa kiyyaa, sheeka kiyya Sheek Usmaan Durrii, kaniinan afaan itti bare, haati kiyyaa fi abbaan kiyya gara ifa duniyaan na baasan waan ta'eef, sheenni kiyya ustaazni kiyya immoo gara ifa akiraa waan na baasaniif galatoomaa, fajazakumullahu khairaniin jechuu barbaada. Hiriyoottan kiyyaa fi haadha kiyyaa kan ganamaa fi galgala keessatti osooniif itti qabsooftu, bakka horii, bakka silaa midhaanii, bakka kaan anaa dhaqa, ati dhaqi, yoomumaan si'ii fuulduree namaa dhaabbatee dubbatu arge jettee osoonii fi boossu, akkasumatti haadha kiyya, hiriyoottan kiyya, saahibbootan kiyya waan kanarra na jajjabeessanii asiin nagahaniin galatoomaan jechuu barbaada. Sheekkan keenya warreen dhuftanii asitti walitti qabamtan, Sheekh Abdurrahmaanii fi baabaa keenya Shee Mahmad Amiiniin hangafee, akkasuma keessummoonni hundi keessanuu galatoomaan jechuu barbaada. Eegaan akkana jedhe booda, maqaan kiyya inni guutuun inni haati kiyyaa fi abbaan kiyya naaf baasan Abubakir Daaffis Abbaa Maccaa jedhamuudhaan beekama. Bakki dhaloota kiyyaa godina Jimmaa, aanaa Geeraa, ganda Mujee bakka jedhamtutti bakki dhaloota kiyyaa. Bakki amma waraqaa kana itti baradhee fudhadhe ammoo godina Harargee Bahaa, aanaa Dirree Xayyaaraa, naannoo dhumaa Dirree Xayyaaraa bakka jedhamu, Xinniqqee bakka jedhamtuttidha. Sheeka keenya Sheek Usmaan Durrii yookaan Sheek Usmaan Dirree Xayyaaraa bakka jedhamanurraa hin waraqaa kana fudhadhe. Kan isaan baratanillee sheeka keenya guddaa, aalima keenya, kan isaan irraa xumuratanii qubatan Sheek Ahmad Watarirraahii jechuudha. Waraqaa kana yeroon hin fudhu gammachuu guddaatu haalaan natti dhaga'ama. Bakkiin amma jiraachuu jiru ammoo godina Jimmaa, naannoo Booree jedhamtuun jiraachuu jira. Magaalaa Jimmaa, naannoo Booree jedhamtuun jiraachuu jira. Warreen yeroo waraqaa kana fudhu qilleensa irratti illee saahiba kiyya nama achi dhaabbatee, bakka kiyya dhaabbatee naa fuudhe, nama wajjiniin bakka naannawa ganda Mujee san keessaa dura qaraatiif kahe keessaa anaa fi obboleessa kiyya Huzeefaa Naasir. Huzeefaa Naasir numa lameen bichaadha kan naannoo san keessaa ol kahe dura jammaratti. Eeganaa dameen nu duuka ol kahe illee baay'ate malee, Huzeefaa Naasiriinis galatoomiin jechuu barbaada. Awwaaniin hedduu dubbadhu tokkolleen hin qabu. Markazaa na jalatti illee warri barataa jiran barnoota kana hangaan fudhadheen toora qilleensaa irratti illee barnoonni aqiidaa, barnoonni fiqhiidhaas, kitaabni tafsiiraatis qaraamuu jira. Akkasuma kitaabni usuulaa, shuruuxaa, arba'iinaa, deebisee kitaabni buluugaa, kitaaboleen garaagaraa hundinuu, matinoonni hundi akkumaan fudhadhetti, alhamdulillah, gariin marraa tokko tokko kan gabbuusanii jiranii, gariin ka walakkaa gahee jira, gariin ka qaraamuu jiruuttiin illee ni jira. Barattoota waan kanarra na jajjabeessanii eega dheengaddaati toora qilleensaa kanarratti markaza Ifaa Jannataatii fi markazoota biroo hunda galatoomaa, galatoomaa, baga gammaddan, congratulation jechuuttiin jirtan, baga isinillee naa gammaddanii, baga waliin gammanneen jechuu barbaada. Gammachuun kiyya guddaadha. Akkuma kana keessatti daawaa fi kaan keessatti illee ganaadhaaf du'aa'ii naaf godhaa, anillee niin jabaadha. Galatoomaa, galatoomaa. An jecha tokkolleen hin qabu. Baay'ee baay'een gammadee jira. Yeroon gammade immoo haasoynillee naaf hin galu waan ta'eef guddaa guddaa naa galatoomaan isiniin jechuu barbaada. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Watti gammaddeet Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Warra guddinyaa isaa dakaa fixeef Allahu Akbar. Allahu Akbar. Rafiiqa isaaniitiif illee Allahu Akbar. Allahu Akbar. Haadhuuwwan abbaa isaaniitii gammadanii Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekh Usmaan Durrii biratti waliin gahan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maasha Allah. Maasha Allah. Masha Allah. Ustaz wajjin qaban, Sheekh Ahmad Amina qaban. Qabaatanis qabaatan akka tokko. Qaba. Allahu Akbar. Abe. Amantii ilaala. Kunooti ilaalaa garee. Maasha Muhammad tokko itti banaadha. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tokko tokko Rabbi nu haa milkeessu. Tokko tokko keenya Rabbi nu haa milkeessu. Rabbiin guyyaa har'aa asitti walitti nu qabi, akiraallee jannata keessatti Rabbi walitti nu haa qabu. Ustaaz Abaa Hureyraa bakka kanatti wal geesse, khayriin hundi si biratti walitti haa qabamu, aamin. Ummata keenya, qeerroo keenya kunuun biratti hurjiileen dachee wal geessani, Rabbi sana haa milkeessu. Aboo bismillaahi, waan barattan kana, waan qaraatan kana bakka Rabbi isiniif haa ga'u. Bara 1447 fi Rajaba guyyaa 15 keessa waraqaan argamte. Bu'aa Allahu Akbar. Rajabni guyyaan 15 kunoo keessaa galuu deemaara, 16tti deemseenuu jirra, Rabbi sinaa milkeessu. Sanuu ji'a kabajaati, sanuu ji'a hurmaa qabdu yaaboo, sanuu ji'a gartee salaftoonni اللهم هذا رجبنا وبارك لنا في شعباننا وبلغنا رمضان. الله أكبر. Ji'a kabajaati sin qaqqabde Abaa Hureera. Ji'a bareedduudha. Ramadaana dhufaa jira. Isintu eebbifame. Carraa akkanaa Rabbiin nama hundaan kennu, waan isinii kenne kana Rabbi isinii haa dabalu. Miidiyaa Baraka, miidiyaa Baraka, miidiyaa Baraka kana mee Allahu Akbar. Jimmaa fi Hararge, Arusii, Baali eessaa beessan qabu, Rabbi nu baa guddisu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Hunda keessanu Rabbi haa milkeessu. Abboo kunoo hurjii fuuldura keenya naqxanii إلهين كيا وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. أبو ربي قد كنيا تايسوغا. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. الله أكبر. الله أكبر. لأصحاب اليمين. Harka kelbuun لأصحاب اليمين. Abuuddi kee qeerroo fakkaata, عربا أترابا san. الله أكبر. Allahu Akbar. الله أكبر. Ijoollee gartaniidha. Ijoollee barakaa qabdu, قاصرات الطرف. Yaa tokko tokko Rabbi daara sin haa baasu. Ka ija qaqqabattu san. آمين. Ka hedduu gubbaan guutte san. آمين. Ka bira teenyaan bareeddu san. آمين. Kan waa gadi bixisa'uu miti, kan waa agartaniidha manatti ol deebisu sana, ka harkisii barakaa qabu, jiruunsii barakaa qabu kana keessaa nama gartaniidha, ammallee gaa agartee gana taswiijaaf deemaaru. Ilaahii kiyya, qooda keessa Rabbi haa taasisu, aamin. Lakkafaadhaa fi lakkafamaadha Rabbi sin immoo korin. Lakkafaadhaaf lakkafamaadhaan Rabbi sin immoo korin. Jallataa jallisaadhaan ijoollee sin immoo korin. Jallattuu jalliftuu Rabbi najaan nu haa baasu. Diinqini madanuu kanaan mokkoran. Diinqini madanuu yeroo mushiraa golfatee ka'e bineensa fa'a itti fakkaata. Deebi'ee gartee ajaa'iba Rabbiiti. Namni gammachuu qabu muraasa. Eega waliin dhaabbanne Abaa Hureyraa hunda keessan irraa dhangafee carraan keessan hadhaa qabdee, Rajabni guyyaa irraa hikmaa qabdi. Muhaadaraadhaa dhufaarra afaan du'aayetiin jirra. Carraan keessan irra booda oluma. آمين. Oluma jedhime. Oluma. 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 وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والجارة والجارة والجارة، ما شاء الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، السلام عليكم، بارك الله فيك، ما شاء الله، فاز فضل، ما شاء الله. Allah, masya Allah. Kan Abu Hurairah. أبو هريرة فان قايمي، ما شاء الله.